pekamden bombin wajra polisi ani charati dar batamiram bombi dar batamen misin sota polisi ani chatter gamanera mi dangara gara ka kabudu pat jratoni namne lu bundar bejra choda batus kan mi dane jaban mudate halul fata ke chatter gaman trujadan namonni mi aman woldan safkara hospital aso safi iddo won brote ge pamus ibsanirum gochra watam tarkam fi abatorbe akatre to manama kan jran maddo de fanno kenya tarkam fini fudata mes kamo de fanno kapsa to saba dabal sedi naf kenne na jada mun shakka mun ratti kam fulle pate akator eran nama ana bodi nanno ana bodi information liki jere maraja information ko nakare jadani pan parbi ti mundi mo ko mutre na ko na ko ta dawan jadani sabota gombin sun ko wajira politi ana bodi ke fitata batani manchi parbi ti ko ratti ko le fata ko de akadani rani battalo gocce rawata min raygale magalane yibegi hokra jabake sentetti uranne motuman garasetti bobbasas dukasa banun magalatti unkuratu ode fannon jiratto tani charra argan nimulisam magala begetti socin hundumtu gutum mangutu tidabate ture jiran namne garasidu bif jiratto ne dibballa kaman humno satika motumatin hidatte gura musanis himanirum normali kawadin sicer kawatama si amma na tipa tanta ne kiwon ba din amma ta yi din na mota ba ji ka ta da wato na da ka gani mama din ba hu da ka da magalan begi har rahmato ko taskebo fetin jiratto nishes garajiro jirenya edele sanete debi un ebsamiram ali tara harra relatively ko homan jiru portugal kanani na monu ho portugal kanani ho hoje sanete debi portugal kanani ho dhimmina mootaa akkanumaan hidhaatti guuramanii jiranii garuu hatattamaan furmaata argachuu qabaa jedhan jiraattonni mootummaan loltoota waraana bilisummaa oromoof da'oo taataniitu jechuun dhiibbaan yeroo yeroon hawaasa naannoo irratti raawwatu hammaachuus eeranii dhiibbaan waraana mootummaa garas buufatee jiruun uummata mudataa jiru kun xumura argachuu qabaa jedhan waraanni mootummaa begii fi magaalota naannichaa buufataa godhate madda rakkoo ijoo waan ta'eef nurraa haa ka'uunis gaaffii jiraattota aanaa begii fi naannawaasheeti. Godina Hararge ana burqaadhintu magaalaa Taayifeetti barsiisaa mana barumsaa sadarkaa lammaffaa kan ta'e obbo Mohaammad Abdulleen kodha Bittinneessaa Oromiyaa mana isaatti rasaasaan dhahuun lubbuu galaafatuun dhagaame. Ajjechaa kanaan walqabatee guyyaa kaleessaa jiraattotni magaalatti dallansuu keessa bu'uun hiriira jabaa gaggeessus maddeen addeessaniiru Osmaan Ablateef dabalata qaba. Magaalotaa fi yaaraddoonni baha Oromiyaa godina Harargeetti argaman danuurraa jiraattonni rakkoo bulchiinsa gaarii himachaa jiraachuun beekamaadha. Labsii yeroo muddamaatiinis walqabatee dararaan hawaasa naannicha irra geessu guddachaa dhufu maddeen ifoomsan. Halgadda aanaa burqaadhintu magaalaa Taayifeetti barsiisaa mana barnoota sadarkaa lammaffaa kan ta'e obbo Mohaammad Abdulleen kodha Bittinneessaa Oromiyaa qe'ee isaatti seenuun mana isaa keessatti rasaasaan dhahanii ajjeesuu jiraattonni himan. Aanaan burqaadhintu iddoo barsiisaadha. Mohaammad Abdulleen jedhamu barsiisaa magaalaa Taayifeetti achitti poolisiin keenya poolisiin Oromiyaadha. Mucaa tokko halkan sa'a torbarratti barsiisaa iskoolii mana isaa keessatti dhahanii ajjeesanii isaan booda uummanni illee hiriira ba'ee ture. Uummata hiriira ba'ee kana irratti illee dhufaas ni baname. Bulchaa aanaatiif gaafatamaan poolisaa hin darbanne ni gaafaasa uummanni isaanii kan bira xiyyaa turani. Gaafiin uummataa kan gara godina illee deemee yemmuu geggeessamee ture uummanni hin argamne jechuudhaanis gara qaamni dhimmi ilaalu jechuudha. Barsiisaa Mohaammad Abdulleen barattoonni inni barsiisaa ture danuun komaandii poostiin waan hidhamaniif bulchiinsa garasiitti dhaqee naaf baasaa jedhee gaafachaa turuu maddeen addeessan. Ajjechaa kanaan walqabatee guyyaa kaleessaa jiraattonni magaalatti dallansuu keessa bu'uun hiriira jabaa gaggeessanii jiraachuun dhagahame. Hiriira kanarrattis bulchaan aanichaa fi itti gaafatamaan nageenyaa akka isaan irraa kaafamuuf jiraattonni gaafatan. Asiin duraas qaamonni bulchiinsaa isaan aantummaa uummataa hin qabne kanneen akka jijjiiramaniif jiraattonni hanga godinaatti deemanii iyyachaa turuu ibsan. Ta'us wanni sirraawwee tokkolleen akka hin jirre dubbatan. Hiriira kana adda facaasuufis qaamonni nageenyaa jiraattota irratti dhukaasaa turuun barame. Namoonni garasii dubbifne kanneen yeroo odeeffannoo nuuf laatan kanatti humnoonni hidhatan hedduminaan waan magaalatti qubataniif baqannee gaara jirraa ja'an. Miti amma baqannee gaara keessa jirra yeroo amma jirru kanatti dabalu kan ture manuu dabalu kana gaara keessa jirra jirra baanee poolisiin achi dammaqamee waan jiruuf ilmi keenyaan sodaannee itti jirne jira. Itti da'uun namni garasii dubbifne bulchiinsi aanaa burqaadhintu namoota ejjennoo diinaa tarkaanfachiisaniin waan haguugameef.
rakkoon bulchiinsa gaarii naannichatti lafa qabattee jiraattonni miidhama guddaa keessa jiraachuu dubbata. Godina Gujii aanaalee hedduu keessatti mormeen uummataa haaromfamuu eeyyamaa meedro goldin wal qabatee gaggeeffamaa tureera. Mormii hawaasaa kana qabbaneessuuf yeroof dhaabbatichi hojii isaarraa ugurameera. Ta'us garuu hardallee magaalota hedduutti lagannaan gabaa akkuma itti dhufetti jira jiran jiraattotni. Usmaan Baayyuu. Godina Gujii aanaalee hedduu keessatti sababa haaromfamuu eeyyama dhaabbata meedro goldi laga dambiitiin wal qabate mormiin uummataa bal'aan torban tokko oliif gaggeeffamaa tureera. Miidhaa warshaan kun waggoota dheeraaf hawaasa naannoo san jiru irraan gaheen namaa fi sa'a irratti hubaatii jabduu dhaqqabsiiseera. Marroo lammeessoof haaromfamuun eeyyama dhaabbata kanaa miidhaa inni geessaa ture irraa ka'uun hawaasni didee dura dhaabbateera. Dura dhaabannaa hawaasaan godina Gujii aanaalee hedduutti gaggeeffamaa tureen daandiiwwan konkolaataa cufamaniiru lagannaan gabaa bakkoota hedduutti godhamaniiru humna elektirikii fi bishaanii kan gara warshaa meedrok laga dambii seenu tarkaanfii uummanni gamtaan fudhateen guyyaa kaleessaa addaan citeera. Inni mirga isaatiif falmachuuf jecha gaggeessaa ture kana danquuf loltoonni agaazii fi humni korabittinneessaa Oromiyaa dhukaasa uummata nagaa irratti bananiin lubbuun namoota hedduu darbuun kanneen lakkoofsaan danuu ta'an ammoo madaaniiru. Mootummaa wayyaanee gaafii uummanni godina kanaa yeroo dheertuu gaafachaa ture cinatti dhiisuun maaltu na dhibeen dhaabbatichaaf irra deebi'ee heeyyama haaromsus amma qabsoon uummataa kokkee huutee waan isaan qabdeef guyyaa kaleessaa caamsaa 9/2018 dhaabbatichi hojii isaa yeroof akka addaan kutuu qabu murtaa'usaa ibsaan gaa'onne sirnicha. Miidiyaaf kennaniirraa beekuun danda'ameera. Dhimma kanarratti iddoo hiriirri mormii jabaanitti gaggeeffamaa ture jiraattota godina Gujii aanaalee garaagaraatti argamanitti bilbiluun gaafannee turre. Akka jiraataan aanaa sabbaa boruu tokko yaadanuuf kennetti hiriira mormii ammaaf addaan kunnus lagannaan gabaa bakkoota tokko tokkotti itti fuufeera jedha. Aanaa doolatti garuu humnoonni agaazii ammallee jiraattota doorsisu humnaan manneen daldalaa isaanii bansiisaatiin jiru jedheera. Gadda guddoo keessa jirra kan jedhu jiraataan aanaa sabbaa boruu kun obboleeyyan keenya loltoota agaaziitiin nurraa ajjeefaman awwaalachaa jira jechuun ibseera. Haalli amma jiru ani amma aanaa sabaa boruu jira haala ammaan kana jiru guyyaa kaleessaaf galee duraatiin lagaa kan qabame akkuma itti fufee jira guyyaa haqaa kaleessi itti waan nu kenname itti galattuu kan namoota jiru tokko. Yeroon immoo kalee dura nuti ajjire awwaalamee waan hin jirreefi awwaala lammii keenya irratti mana banne jechuu jiraan lagannaan gabayaa aanaa sabaa boruu keessatti akkuma itti fufee jira. Mee amma waluma galan namni ajjeefame karee fi maatiidhaaf kenname sirni awwaalchaa gaggeeffamaatiin jiru meeqa ta'u? Aga ammaatti namni lakkoofsaan. Nama kudha sadii ol ta'an namni agammaatti lubbuu isaanii dhabee jiru namoonni kun immoo kan argamanitti kunni waraana wayyaanee egaa dhufeeti. Namoota alkooliin bakka itti jirutti dhukaasa adda addaatiin waan gargaaru balleessaniitu kan jiru fuulli ammaan baanne kaleessa argama. Haga ammaa nama 13 nama gahu gadda ilmaan sanitti qabu gadda. Namni kun itti dabaluun akka jedhetti warshaan kun yeroof ugguramuun gahaa miti qaamonni keemikaala summaawaa biyya keessa seensisuun miidhaa kan hawaasarraan gahaa turanis seeratti dhiyaatanii gaafatamuu qabu jedheera. Sababa laanchisaa fi asiidiin laga dandii namarratti seen gochaa sanyii balleessuu isaan irraa wata kana. Yeroo dhaabbanni jiru kun homaa hiika homaa ta'uu qabu yeroo inni gonkumatti meeddiroo laga dandeessu asiidii ilma namaa balleessu addunyaa irraa ta'uu gaame waan itti fayyadamee akkasumas qaamni isa kanammoo itti akkas fayyadamu qaamni bulchiinsi Itoophiyaa keessatti maadinii bulchuu asiidii kana adoo kun mallatteessee akka biyya keessatti waan godheen itti fayyadamu. Dhumarratti jiraataan naannichaa dhaamsa hawaasa godina kanaatiif dabarseen hawaasni keenya yeroof ugguramu warshaa kanaatiin of dagachuu hin qabu si'aayinaan hordofuu qaba jechuudhaan dubbateera. Akka Gujiitti dhaamsi an qabu qaabsoo keenyaa hamma waan amma irratti ture kana hundi isaa dhagarratti akkanumatti lafarra harkisanii ilaalchisanii akkuma obbidiyoo kanaan dura wayyaanni jala mataa nu qaddee nu tursite isaaniin akkan seene hamma deebiin keenya ifaan nutti mul'atutti qaabsoo keenyatti immoo hawaasa Gujii kana beeketu hoo qaba. Ministeerri albuudaa fi gaazii uumamaa guyyaa kaleessaa ibsa sababi maaliif kennaniin dhaabbanni kun hanga miidhaa inni hawaasarraan gahaa ture qoratamee qulqullaa'utti guyyaa har'aa caamsaa 10/2018 irraa kaasee kan hojii irraa uggurame ta'uu himaniiru. Wanti kunis uummata keenya wanta miidhuuf hojii oomisha warqee oomisha warqeedha akka inni dhaabus waliigallee jirra jechuudha yookaan immoo murteen kennameera jechuudha kanagaa guyyaa boriiti jalqabee akka inni kana hin goone murteen kun darbee jira.
lamilen oromo shira motuma wayane fe bulchinsa abdilletin kefe kabenya sanira buk famani magalota akbishoftum mojo bishangura chafe do kamkesa kubsifaman yero amma hale adesa kesejra chudbatan magala karamille kesetes degarsa lamile kanenef kero magalate waletikabde namni maganisa abdi alishu jiramu ettiga fatama ettisa soda bala kante dum faisa tef ol fatejra ju koma jajran faiza elias lambilen romon shira motuma wayane fi motuma nanno somali waltain santatanen buqafmani magalota akmojo bishoftu bishanguracha fi du khamke so qofsu faman yero amma halle sanke sajran heddu yadde sa tawdubato lambilen romo wera reporto to humna dananno somali tin baha oromiya magalota garagara fi alati demi to ko fa buqafmani yero amma shawa baha magalota arman lutti sini erra kanen ke so qofsu faman rakko jabdu khay sume sa tijran namin muti magala bishanguracha radu bitata ko akano fadai satti abuti wora dibba ha oltan yero amma qama gargarasta isuf dabudan warsha alamu din kessa gofle gurenne yachuf dirqamne gechu wangarana marasu dubate ana bishan gurachan jira lakini rakini jira ga malin chiti marakala khala alla ba wala karati je chiti bundan bayti amma tarakini chimarakini chima kaisa jira amma tara wan shigani wan yanu danne ro amma gofle warsha alamu din kessa gofle gurachan jira gofle ko kollo rawani jira amma gofle gure kaje raimatu se imo ke yoda la gimo dalne se yergun danda akali se no gofle lo amma gofle jo wala kar gofle se sanjare gofle wala gure kaje ram khachi se khachi se rakko ta santana gutin juru rakko ke me media an pakoro ko se se dekha malla kana ma kanne wa nin de din pa nin de ni go de jani de le rakko ja de bhite rakko chi ma wa nya ni wan di min kam pa ta kai san ba kanu he den uda pu manni kaadire na kaina aske sa de hodde uda pu imro ke lola gram ma wa ta ko san ni re ni dir hale samuda te iranu fi re heddu qama di mila la tutti iga tanelle furma ta ara argachu da bu gan qama jira chu dubba to ko batto nyu kunne gara ta ti baru ta jani ti gara ni ya kana no sima le ti bebi ayo fe tan ni yani ta iti da bara beira shoda beira ga nan to halmo alfakatu lamilen werer khanan didiga finan naw shi hisabu qahmani kharamil lekhambi ligide jamtu khaysa qofsi fana kadubatanetti namni makan abdi alisho jamu tiga fatama itiso da bela khante wa singer garun qamnu dema bakara duftanetti debi ajechu nudinina tirajechu ndubat khana malis jan bukato nuhun malaka de gersa qerrul magalati nu politi qabde qarsi kuma dibasadi fi afurtamishan qerrore budan rafudani malakni sun esa ka gorem bene akasmas khumnonni qorabitne sabi bulchenti magalati walin tawdan darga gota gargarse sane gudarre bun akaisan lalle fi de gersa litti qabames ugurani tijiranjechu dan komatat jiranne nanno oromia eddo tokotokotti adems harom sa hordo famajiro kan isan komachi setawo jiratot nibeksen gudna arsilita ana fi magala adabati adems harom sa hordo famefim namotni maga harom sa ante suma ummata qabata jiran hika harom sa ga fi kesegalcho jiratot nim efsenirom jiratan ana adaba oromia media network dubise yadalaten ana fi magala adabati namotni maga harom san muda majran namota hawas bratte fulatamin kamne fim yrogara garate hawas darra turantau efsenim harom se geggefamu namota nato fi antum mamata qaban gara angotte fidu qabature jadan ana chatte harom sa geggefame kam sagodachun guya kalesa walta jenjra tota yamamo kan efsen namne notedubifne kun namne bulcha ana taun mudame kun namatan andura qabso matne muslima wogota jahandura motumman dimmamanta kesa senun mormature maqa garagara etemogason medda federra garagara erranga ture tau himanim
namota mudamane fe angota godricha walta jerate hermachof dufanes fuda tamam dabsi sanirum ademse harum sa godnar silita ana fe magala adabate hordofama jurukun nanno brote bifuma walfakaton de maratanan heddu ya desada kanjara namne kun demme harum sa kun sadarka godna ana fe magalota ti gadi fagenya lallamo akakabos dama meram harum se gagge famu namota antuma fe ha sabratte fuda tamakabanin bakka botanan namota bakagara garatte harkisane lallakame waljalajjirun ulagaharum saguto hindandawantev tiyefannun lallamwakakabos damameram ega kabajam tota dawato ta kenya odun kenya hardaf jennekan hangamma ture oduwelin an abdusalam hasan gama ogumma kamera fi teknikatin abdi jamal welin ture sagantalen oromia media network afan etofo hordofa